Ani barataa yuunivarsiitiiti jedha. Yuunivarsiitii keessatti yeroo barumsa xumuranii bahanis jechuun sagantaa bahiinsaa eebbatitu jira. Ammas sagantaa ayyaana garagaraattu jira. Bakka kana keessa immootu wanni shari'aa wal dhabu, wanni shari'aan hin eeyyamne ni argama. Bakka kana irratti hirmaachuun kiyya naa eeyyamamuun eeyyamamuu waan jedhu gaafata. Dimshaashatti gaafii akkanaa tana ulamaanii waan jedhaniin, fakkeenyaaf waanni kabaja jedhu kan ayyaana jedhamu kun waan amantaa wal qabatu yoo taate irratti hirmaatuun dhorkamaadha. Waan kana dawaabit akkanaa kan hedduu Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Iqtidaa'u Siraatil Mustaqiim li Mukhalafati Ashaabil Jahiim kitaaba isaa keessatti baay'ee irraa haasa'ee jira. Waan gartanii ayyaana jedhamu kun namni gartee kabaja adda addaa, gammachuu adda addaatiif waa tolfataa, kunniin yoo gartee munkarri keessa hin jiraatin, kunniin illee dawaabin isaa akkaataan isaatti irratti hirmaatudha. Ka musliimaa ta'e ka kaafiraatis haa ta'u, bakka san yoo munkarri hin jiraatin, munkarri jechaa, munkarri gochaa, munkarri gartee ilaalchaa bakka sanitti yoo kan argamne taate rakkoon qabu dhaquun. Laakiin wanni kabajamu kun, sagantaan kun sagantaa amantaa yoo ka ta'u taate yookaan sagantaa diinaa wahii nama warra biraa ka ta'u taate kabajuun haraama, dhoggamaadha. Dimshaashattuu jechuun barataa ta'e, barsiisaa ta'e, jiraataa ta'e akkana.